Iye dhaabbadhu narraa dhaabbachuu dinnaan siin dhaabaan akkaan beekutti dhaabbatte taanaan dhaabbadhu hin dhaabbadhu jennaan waagaa keen hirkatta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkam nagaa fayyaa jirtaniin isiniin ja'a ani isiniin jira baga jiraattan. Bahar ol bahi dubbadhu maaliif calliftaa naan jechuu jirtanii galatoomaadha. Warreen natti aartanii miira keessa galtanii koomentii adda addaa barreessuu jirtanilleen hummaa isiniin hin jiru galatoomaa naaf jiraadhaadha. Dhimmi isinitti aartan dhimma kiyya waan ta'eef dandaatiyya waan ta'eef Oromoon akkeettu nama jaalatanitti aaran jetti. Naman jaalanne maqaa hin beeytu dhimma isaa wanni isin haquu hin jiru wanni isin aarse dhimma kiyya. Kana bal'inaan ragaa guutuu harkaa hin qaba waa hunda jechuu kiyya. Isiniifin itti dhufa ammoo jarjaree waa dubbachuun feene waa'ee bultii tiyyaa miidiyaa gubbaasee dubbachuun nattoluu dideen callise malee waan biraatiif miti. Haa ta'u garuu ammoo dirqamee dubbachuudhaaf dhufeetiin jira. Nawani qawwute makiinaan manan qabnu gaa'ee makiinaa mana godhannee makiinaa keessa galu jirra. Dirqameetiin dubbachuu dhufe akkaan isiniin jedhe maaltu si dirqee yoo jettan ballootuun na dirqe. Dhaamsa balloo dhaamuufiin dhufe odoon waan biraa keessan seenne balluma qofaaf dhaamsa dhaamuufiin dhufe. Wanniin balloof asirra dhaamsa dhaamuu fedheef kakkarra lamarra sadiitti deebi'eeti viidiyoon irra waraabu jira. Waa'ee bultii tiyyaa bultii miidiyaa gubbatti haasawamtuu miti. Bultii kabajaa qabdu. Akkuma inni jeesanii miskiinummaa fatiyaa na caalaan beeku niin beeka jaartiin tiyya mujriman jenneeniisi. Haa ta'u garuu balloo obboleessa kiyya arrallee borullee ati obboleessa kiyya. Dhimmi irra dubbachuu jirtu dhimma dantaa kootiiti, dhimma bultii kootiiti, dhimma haadha mana kootiiti. Dhimma haadha mana kiyya irraa dubbachuu jirta, dhimma kiyya irraa dubbachuu jirta. Bahar bakka sin fakkaanneen dhaabbatin jechuu jirta. Bahar wanni kun kabaja keetiif gaarii miti jechuu jirta. Galatoomi galata qabda akkas jechuu keetiif. Yoo bahar waan hin taane seene bahar waan hin taane sanirraa dhorkuu keetiif galatoomi. Haa ta'u garuu dhimma bultii tootii miidiyaa gubbatti ol baaftee miidiyaa gubbaa ganamarraa dubbachuun akka kootitti gaarii miti akka baharitti. Ambaarsi biraan jira. Yoo bahar waan hin taane dalage yoo bahar waa balleeyse bahar obboleessa kiyya akkanaa miti jettee keeysaan ana dubbisuu qabda. Asiin jira na yaammattee koottoo ajaa'ibin si barbaadaa jettee na dubbisuu qabda. Dhaabbadhu waan kanarraa wanni kun hin taane jechuu qabda. Lammada ganamuma duraa jalqaba gaafa dubbiin tun kaatu namni waan miciyyoon quban qabne uumee michiyyoo ifii dirqiin qoratee baaruu naafime waan jiru je'ee michiyyoo keessaa baasee akka michiyyoon quban qabnetti miidiyaa irra gadhiise balloodha. Saniifuu namni waan kana uumuu jiru ammallee hammeessu jiru balloodha. Balloo tolatti hin jirtu obboleessa kiyya. Nagaya fidutti hin jirtu. Nagaya uumutti hin jirtu. Fatiyaa cinaa teessee akka nama fatiyaaf yaaduu if gootee baarmee balbala kanaa ba'u naatu bira jira balloo bira jira hogguu jettu. Sila akka keetitti akka bahar dhaqee ilmaan san keessa haadha ilmaanii gaxarii godhu jirta malee akka bahar nagaya fidu godhutti hin jirtu akka kiyyatti. Hogguu ati mee bahar balbala fatiyaa ba'u fatiyaan mee haroorrisu jettu andaqee gurra qabeetiin gabbaasee si garsiisa.
yookaan waan hin godhu ati ni godhe jettee irraa na shakkitu san godhee si garsiisa. Irraa na dhorkuu hin dandeessu. Haalli ati jirtu kun haalaan ani isii miidhu malee haala nagaya isii kannuu miti. Isii cinaa dhaabbachuun jaamtu. Garuu Bahar ammoo ilma kabajaa qabu, abbaa kabajaa qabu irraa dhalate, nama kabajaan guddate, nama haadha ilmaan kiyyaa shaaraa irratti ilmaan keessaa gabbaasuu miti. Osoo naa isiin addaa baaneewu deem ilmaan kiyya keessaa nama isiin jiru miti. Maaliif jennaan ilmaan san isiin na caalaatti laffee saniifuu ilmaan sii keessaa sakandii takkaafanii gadi hin baasu. Yoo addaa baaneewu nama waan danda'e waan isiin barbaaddu ilmaan sii keessa guutee fi ifii irraa makiinaa tana keessa galu malee nama isii rakkee ala gabbaasuu miti. Tanumaan siif ibsuufadha. Akka ati itti jirtu immoo akkaan ani miira keessa galee isii ilmaan keessa ari'u. Yookaan waan hin taane isiirra raawwadhu. Kana godhu jirta malee Fatiyaa cinaa dhaabbachuutti hin jirtu. Fatiyaa cinaa dhaabbachuun akkasii miti. Fatiyaa cinaa dhaabbachuu jechuun Bahar Khootu. Yoo nani itti roorriseen talatan atti roorrifte. Akkana goote akkana godhuun kun ni jira. Yoo jiraate ni jira. Yoo hin jirre hin jiru. Yoo jiraate lakkee wanni kanaa waan sirrii miti irraa dhaabbadhu. Jechuutu isiifis yaadu bultii kootiifis yaaduu jedhama. Akkimmoo amma ati itti jirtu akka Bahar miira keessa galee waan hin taane godhu. San godhu jirta malee tollee ati yaadu jirtu hin jiru. Saniif waa'ee bultii kootii keessaa dhaabbadhu. Waa'ee bultii kootii ana ka beeku. Tolchee balleessee anaatu beeka. Namni bultii koo seenuu danda'u nama akkami? Nama bultii kootiif yaadu. Qixa sirriitiin bultii tiyya bultii ijoollee gootee miidiyaa gubbatti galgalaa ganama haasa'u osoo hin taane kabajaadhaan na dubbiftee yoo nan kaniin isi balleessu taate waan jiru na gaafattee wanni kun sirrii miti irraa dhaabbadhu yoo naan jette bultii kootiif yaadde jaama. Akka ati immoo miidiyaa gubbatti galgalaa ganama haasa'u jirtu kun viidiyoo wal duraa duubaa waraabdee gaarii natti hin fakkaanne. Wajji nyaanne naati. Bara meeqa wajji jiraanne. Saayiba waliin jennee obboleeyyani jennee bara meeqa wajji jiraachuu turre. Dhugaa Rabbii dubbachuuf kan beeyin hin beeku namni as keessa jiru ni beeka. Balloo fi Bahar saayibummaaf hanqamta akka wajji jiranii obbolummaaf. Ammoo har'a deebitee waa'ee bultii kootii ajandaa godhattee miidiyaa gubbatti hogguu baatee haasoitu. Callisuun koo si taajjabuufi malee waan biraatiif miti. Bahar maaliif callise? Si taajjabuuf callise. Akkumaan isiniin jee daawwattoota kiyya. Ani waan hunda ragaa guutuun harkaa qaba. Ragaa guutuun harkaa qabu kana keessatti mee dhaabbadhu bultii kootiif eenyuu yaada? Mee dhaabbadhu bultii kootitti eenyuutu hamtuu yaada? Bakka balloon dubbii durarraa eegale sanirraa kaaseetiin callisee walin laalu jira malee olbee dubbachuu wallaaleetii miti. Dubbii takkaaniin dhaamsa waan kana hunda. Dubbii takkaaniin dhaamsa. Garuu beekaatiin walit dhiisee eegu jira. Walit dhiisee eeguun koo ammallee haqa ni baafti. Hayni ni baa. Hayni eenyu harka jira? Dubbii tanarratti haqni ana harka jira. Dubbii tana fixuufis anuma harka jira. Akkan dhumne godhuufis anuma harka jira. Yaa balloon fixuu hin danda'u, yaa Fatiyaan fixuu hin dandeessu. Dubbii tana fixuu irratti kumaan isiniin jee wanni hundi harka kiyya jira. Kanarraa akka obboleessa tokkootti akka nama wajji nyaateetti ati har'allee borullee obboleessa kiyya. Waa'ee bultii kootii keessaa dhaabbadhu. Bultii koo keessaa dhaabbadhu. Yoommoo bultii tiyya keessaa dhaabbachuu didde obbolummaan qabnu, saayibummaan qabnu achi baddee dubbiin biraa dhufuu teessi. Ati warii akka kiyyaata taariba dhufte tana dhiisi.
adiin biyya tanaatu baaru waa takka hin godhu waa takka ilma namarraa sodaan qabuun adii biyya tanaati wajjin ani nama hokkee wal qabaa deemu ni beeyta ati horiyaa daalacha akka kiyyaa ka baara dabree dhufe kanaa miti adii an abbaa biyyaati jechuu wajjin halkan za'a sagal baar kokkee wal qabaa deema sodaa namaan qabu sodaa rabbii tokkichaa malee taay matuma keetii jii taay yoo dhugaan baariif yaaddatee qixa sirriitiin akka dhiirti akkatti obboleessi tokko rakkoo obboleessaa hiikutti waa'ee rakkoo kiyyaa gattaa hiiseen ilaali yoo san didde immoo viidiyoon takkittiin arra dubbadde kana booda waa'ee dhimma kiyyaa keessaa siin baasaan baara akka obboleessaattiin siidhaamu jira akka obboleessaattiin siidhaamu jira rakkoo baarii kuufeenaan nagee hangattaay waan bahar roorrise fatiyatti waaniin an balleeyse waaniin an itti yakke akka obboleessaa gattaay na gaafadhu an nama siif yakkamu lakki akka obboleessaa gattaayee sin gaafadhu akka hiriyaa tokko gattaayee sin gaafadhu akkanumatti waa'ee bultii teetii seenee laaqeennaan bultiin ati laayitu bultiitii yaamiti bultiin ati laayitu bultiitii yaamiti bultiin tiyyaa bultii saadaan taane bultii saadaa deebi malee bultii qootii miti haati laayitu taay yookaan kan na yaammadhu gattaay rakkooti yalaalii bari gaafa rakkooti yesan garte ol bahi waraabii waan feete dubbadhu anaatu if dubbise kanaatu kaati na dubbattu godhe ammoo galgalaa ganama viidiyoo narra waraabdee baarfatiyaa miidhee baarfatiyaa maarree godheettee ibidda qabsiisu jirtu kana naayetteetii miti ifumaajii taay ani bultiiti ya namni laaquu hin danda'u yoon laaqe kalaaqu ana yoon tolchees ka tolchu ana malee bultiiti ya itti ilaalu jirta malee laaquu illee hin dandeessu kaati bultii laaquu hin dandeenye san dhibbatti hin beeka siimii kabiraalleen tana shakkiin qabu garuu ammoo maqaan taane na yaamtee galgalaa ganama viidiyoo narra waraabdee miidiyaa gubbaa kana baaftu kana yoo dhiifte dhiisi yoo dhiifte dhiisi akka obboleessa tokkootti dhaamsa kanaan siddaammadha lakki hindiisuu jannaan hindiisuu keewwaniin agarsiiftuun viidiyoo biraa waraabu guyyaa san ammoo waan godhameef waan dhufeef alaafinnata sumaa fudhata suma mataa keetiitu fudhata kanarraa waa hedduu siin jechuun fadhu guyyaa kalee waliin turreen nan mul'ata si ammeeysuun fadhu si xiqqeeysuun fadhu ati immoo baahariin xiqqeeyseettee ol baatee miidiyaa gubbatti yoo haasoyte baarsaniif hin xiqqaatu baarsaniif hin xiqqaatu maaliif jennaan waaniin itti amaneen godha waan naateen godha waaniin godhu waan narraan fakkaanne waan maqaa kiyya balleeysaa waan amantii tiyya faalleeysaa takkaffaa sodaa rabbiitiif lammaffaa kabaja maqaa kiyyaatiif hin dhiisa yoo san hin ta'in ammoo wanni kun waan amantii tiyya hin faalleeysine waan maqaa kiyya balleeysine yoon jee waaniin itti amane ani godhuu hin dandeenye waan sammuun tiyyatti amanu fuudhoo yoo ta'e takkaa miti afur fuudhuu hin dandeenya kabulchuu ana waan ta'eef tantaaneef ni deemti tataateef ni teeysi yoo taateef ni teeysi tabaarmaan irra fuudheette ni deemti mirgasiiti miskiinaa mii waan fedhe maan taane isii taatu ni teeysi isii ta'uu baattu ni deemti haati tiyya naan dalle haati isii nan dalleef ammoo miira keessa nagalchitee akkaan awwaa balleessu
كوان أنتاني يعني دلقو خنا قولوا جرو أتي يو ربي صدات نرى قد دابدو نرى قد دابدو يو نرى قد دابدو دي فرعين سدابا إفن كزازن المان كي غيسا إفن كتشيسن المان كي غيسا إفن كتشيسن أيه دابدو نرى دابدو دينان سين دابا أنا كام بيغوتي دابت تانان دابت هند دابت دوينان واقع خينير كتا يوغا دابت دابت يون دابت نتاتي مانا خي ستين دو فيفر راسي داب مانا خي ستي سانيفو دابت دو نرى أكنا متوقوتي دابت واي خيا خيسا باي قوتمتي باي واي خيا خيسا واي بلتي خوتي خيسا باي